الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، أرحم بعباده من آبائهم وأمهاتهم، وهو أرحم الراحمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، وعلى آله وأصحابه غر الميامين، ومن تبعهم واقتفى أثرهم واتبع نور الهدى وسلك الطريق المستقيم إلى يوم الأرض على رب العالمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيضا قالني ربي قدها قوب ليا، أحمده ونشكره الذي ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه كما يحب ربنا ويرضى. إخوتي في الله، تعالوا بنا نتميز في ضيفنا هذا الرمضان المبارك الذي حمل لنا كل الجوائز الغالية النفيسة. رمضان جاء، رمضان أبولين كينا دفجرا كيسما ربي قد غرتي دفجرا كتا كيسما ربي كان سمنيها في لمنو كيسما غرتني aadaatti gartee namarraa keessummaa jechuun itti qophaa'anii waa qopheessanii fi yoggunni galaa ka'e waa harka keessa ka'ani. Keessummaan ofii gartanii akka haadha akka abbaatti gartanii xiqqaa guddaa guduunfatee agartanii waa namaa fe'ee khayriidhaa fi jawaa'iza gartanii awwalatti sii fe'ee wasaxatti sii fe'ee aakhira immoo deemuu ka'u shaanxuma baatee dhufe kan si bira jigsee si bira deemu. فقد رأينا رمضان الضيف كالعادة البشرية يأتي وتجهز له استضافته، لكن رمضان يأتي لك بأشياء وهو ضيف، وهو الذي يجهزك وهو الذي يعطيك وهو الذي يترك عندك كل خير. رمضان هذا هو إخوتي في الله. تعالوا بنا نتميز في رمضان بأن نترشد إلى طريق رب العالمين. قرى ربي قد قرتي فلأني أكسم قرتي رسول ربي تتيه لأني، وكذلك لنكون أهل الرشد والهداية كما قال تبارك وتعالى متختما آيات الصوم. وقو آية قرتني صومنا ربي سبحانه وتعالى تمركان آية التئان تكيس التمالجي آية كالي دبن كانت اتئان سوان النجوي. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وإذا سألك عبادي يو قبرو تنكي يغرتيك سقافة تات نبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم عني أنا الرا ربين كينيا كمي جرا ربين كينيا ندقهمو ربي كينيا كمي كدناميها لكمي نتقبلا يو سقافة فإني قريب. أنا سانت اليوم جرا أبشر جدين ندقب سيرقا خنو سندقب دي الحمد لله قمدا. ربين خالق السماوات والأرض خقبينيا في قرتي ونجرت سلاو سبحان الله كنزيني في قرتي بدافني إسا برجرتو ربي سبحانه وتعالى أنا تسند له جرا مال برباتن سينجا كنو أجيب دعوة الداعي إذا دعان يو إسان نياما وان إسان بربادني انت قبلاف قافي إسانيس نندقياف جاء ربي قدان سبحانه وتعالى. لكن بشرط، شرطين قرتي لازمك أو بليان كين سيري لازمك وني نظاما كم نسيون كم مچي سبيتا من نظاما كم خغرتي بكت كوبي بافتن اللي منچ إيسا برتي سريچ إيسا برتي كوبي بافتن منو مخيسة ديما ولني نبريدا بكي كوبين تاو يو جراتي بكي كيسمان تاو اللي جراتي هتكات أقوم أنا موفو قرتين هم نساتتي أرجتي يو قرتي أقوم على ديما دفنين كوبي دوكي كان جيك سير ومچ إيسا برتي كوبي بافتن يعني تكو قرتي بغير دون نظام نظاما قبو مني ijoolleen agartanii mana ciisaatii fi mana ciisa isaaniitii fi kan mana taa'umsaa gargar hin beekan. Fiigaa dhufanii agartee miila alaa fiigaa dhufaniin siree gubbaa yaabbatanii achiin utaalanii ala dabran. Intaa nizaama malee wanni takka hin qajeelu bara obboleeyyan imaanaa. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala mana ilma namaa kanaaf illee nizaama godhe. Wallaahi bulchiisa ummataatiif illee nizaama godhe. Caalama kanallee rabbiin nizaamaan bulchuu jira. Yukawwiru layla ala nahaar. Halkanii guyyaa akkanitti tartiiba nu godhaa jiru gartaniimi. Halkan agartanii urjiidhaa fi gartanii ji'aan nu qanansiiseeti. Guyyaallee gartanii dalagannaadhaa fi gartanii aduudhaan nu qanansiiseet wajaalna leyla libaasa wannahaara macaasha. Halkan agartanii hirriba gartee huccuu hirribaa isinii goone jedhe, gartee dukkan halkanii huccuu hirribaa isinii goone keessa boqottan. Namni gariin amma min caadatihi isin beeytan hangara kiyya akkas haqiiqatan yoo bakka wayiiti ifaan natti ifaa jiraatte hirribni hin qabatu. Maal jennaan qalbiitu guyyaa baratee miree guyyaa ijji banaa ta'uu qabdi. Xiqqoo gartanii isuma ija walitti qabaniitti ijji didee banama yoo dadhabbiin guddoon faan nama jiraatte malee. Yoo dukkaneeffatanii xiqqoo akkana jedhanoo dafee hirribni si qaba. Waljismu yastariix, dhiigni namaallee nagaan nama keessa deema beeyta. Kanaafuu gartee rabbiin halkan huccuu hirribaa ka gartanii itti raftan isinii gonne jedhe. Wajaalna leyla libaasa wannawma subaata jedhee bar. Wajaalna leyla yaani halkanii fi guyyaa hojii isaa gargar nu baase. Wajaalna nahaara macaasha وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. لماذا كل هذا يا رب؟ لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. لكن بعد ذلك ماذا ينبغي أن تتذكروا؟ إن يوم الفصل كان ميقاتا. أي يوم الفصل يا رب؟ يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتئت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للعاصين. وان أجائبا وبوليين إسلاما. نظام، نظام كوني، نظام رباني. كيف نعيش بلا نظام؟ كيف نعيش بلا إيمان ولا إحسان يا إخوتي في الله؟ ربي دنيا قرتين نظاما في بلانا في بروغراما كرورا قبيسه كرورا مالين جرات يجون بريدا متي يبوليان. نمني فيانا قرتي أبدا نمني قرتني وان كرفودة تنجرو يو كربين قدان كرور ستات هل كان كاي الربا قرتي سني قدي تنجرا بقود داشي أرجته. بل حديثة رسول ربي السلام هل كان قرتني دوبا كرادا في قرتي ديم سلة الرهدو يسي حيوانا ديساجي. هل كان قرتي جولة تيسن تتيكو أدون قسيني مغربني أزانمو جنيان دفعوا القبر داجر. والله شيطان يا أكرا جني يا فلفل يا أبو خراكس بوفيا مالتات حتى ديما قرتي كقلبين جوجي كقرتني كإنسي تيف كجني كومتلو في ده دبرولال مصيبة. وجعلنا بعدكم لبعد فتنة أتصبروا. كغريد أفغري ربي فتنة قوله كان الله سين دبر جي وقتين تيتنا تلي وقتين تيتنا شريعة ربي تعاليم شرعي كرادين ربي وانو برسيف تقول ينكين ilmaan teena ba'da al-maghrib yoo gabbaafne jinniin kabalee morma micciire waan takka illee gartanii yaadda nam tokkollee hin komatin. Diiniin rabbii waa si barsiisee jira. Atillee yoo gabbaatu adkaaraan gabbayi. Yoo mana fincaanii seennu gartanii akkasuma waan qaraanii seenantu jira. Inna haadhihi al-hushuusha muhtadara يقول النبي صلى الله عليه وسلم. manni gartanii fincaanii manni sagaraa bayt al-khalaa هي مكتب الشيطان الكبير تدخل بالدعاء وتتحفظ منه أذكارا سينتا أرجتني وان قراتي إجساتي فرق سامي لسا ولدتي تول سنتي هجاك بفتنا قام براتين. لا الدنيا نظام يا جل دوبك ربي قدام ألف نظام أبا ها كان أجد شجرتي ربي سبحانه وتعالى هل كان كرن نظام سنيقونيجي برقو يالي كانت تكاكيسة ديمتني سنيقوني برجي أكاسومت تجرتني بيت سماواتي كانت سني جارة قباك سني سني كوبي سني برجي جارما دنيا جارما تلفتني مي دنيا جارما تلفتني بر ما نجارونا قم تكنا مريب أبو دنيا تسنقفي تجارة دا سماواتي اللي سنما نكفي تنقول أجي والله الدنيا ولينقلتو كان أجرتي سبيلان جارة جا كان لك كسيمتي جا كان أجرتي مال جونا جا لفاو أكنا جارة دا كفي تنقول إنجن ربي قدان نرابو سهوجي أو بوليني مانا إيه الدنيا سلام مال جونا رينو مسك أنا أكن تانري هكذا الدنيا. وجعلنا أجرتني دوب سنيف تافسني ربي سبحانه وتعالى وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا جيبر سماواتي سني جاري كاني واهند سني قبي سني كاني أرجي كيسا قبي سني كالكن يمل والكن كغويا مل وغويا غوني كلين سبريدو سني غوني دوميسا كيست سني غوني جيبر ايغا سيغرتني روبني اچ كيسا كسني گجگو غوني برجي مال بلي سني بني آدم خدمة كيسن كيس جرا ربي قدان الله أكبر. ايغا سيغرتني دوبا غرتني واني فغرتي روبا كنا گجك سي تجنان هوريتي سني في الله اسني في الله غرتي جي لنخرج به حبا ونباتا جي ها وانا سن فجأة فتني تبروتا سن فجأة فتني اللي سني ما غرس سناجي هوريتي سنتو فدبو حيوان سن موكا كيس غورتني نياتن بوسونا كروبو ارغيته كروبي في بوسونا في مالغا خنا هوندا تغرتني ريليشن ما وراني قالتا كما تمالك نظام رباني اهتمام رباني لخلائقه. Akka Rabbiin nu yaaduu jiru mee ilaala obboleeyyan keenya. Wallaahi maaliif hin gammanne Rabbii keenya? Maaliif hin shakkarre Rabbii keenya? Maaliif hin gabbarre Rabbii keenya obboleeyyan? Wallaahi qaanyiidha wallaahi wa Rabbi. Aqliyyan yoo aqlumattuu laalle Rabbii sii galata oolee galata wallaaluu jechuun bara atis nama galata hin qabne taataa beektaa. Rabbul aalamiinaa biratti sanuu ammoo qaanyi. Banii Aadam yoo galata wallaaltellee jalaa akkana gortaa yookaan waluun agartanii hubeeyta. Laakiin Rabbul aalamiin. Idan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hikmaa akkanaatiin gartee rooba buufne lafa hawaasinii magarsine iddoo keessanillee akkanatti isinii wal yaabbachiifne isin qanansiifne je ka nyaataniif ka dhuganiif juusaa fi gartee midhaan jidduu je ilaala gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkasi gartanii wajannaatiin alfaafaa je laakiin kana hunda isin qanansiifne nuti tolchine dhayxanii raftanii je iddoodhuma keessa rafuuf jechi galanii rafuu dharee je laa inna yawma alfasli kaana miiqaata. Guyyaa gartanii sharriidhaa fi khayrii gargar baaf guyyaa gartanii ahlul naarii fi ahlul jannaa gargar baafnutu isin dura jiraa je inna yawma alfasli maqaa isiitu maal jedheen guyyaa gartanii gargar bahinsaa je laal yaa rabbi an garamittiin bahaanii nama yaachisuu hin qabu maa an gara mirgaa moo gara bitaa nafuuti hireen tiyya jechuu hin qabnu maa wallaahi bani insaan uumaa rabbiin irratti nu uumerraa insaan jechuun bani aadamiin kuni akka hayawaanaa ta'ee jiraachuuf rabbiin uumne abadan ka amaneef ka agartanii waakkate jidduu hattaa ka waakkate illee dhagaadhuma wayii qoratee gabbara malee mukuma wayii akkana godhe nqaa jedhu gatafaa malee aqliin insaaniyyaa rabbiin irratti kalaqe waa haa gabbaruufi eenyu sun khaaliqa keenya ka rabbul aalamiina alhamdulillahi alladhi hadaana lihaada rabbii kanatti nu qajeelche ofitti nu qajeelche galani kaysaati obboleeyyan idan rabbiin guddaan guyyaa murtii isin dura jiraa yaadadhaa jeen inna yawma alfasli kaana miiqaata yawma yunfaqu fi suur guyyaa kamsa akkami guyyaan akkasii mee oduusa yaa rabbi irraa nuu kenni hin beeynu guyyaan guyyaa akkam yaa rabbi jennaan guyyaa miizanni dhaabbatu jeen abbaa guyyaa gartanii xiqqaa guddaan hisaabamtu je miizana rabbii ajaa'iba isaati irraa jaan kawma dhakaa gaara gartee hagam ga'u fakkaatu kana mazzanutu kooluu bookeellee mazzanaa jaan ceekuu bookee xiqqittii kaan isiillee mazzanaa jaan obboleeyyan rabbul izzati wal jalaal duuba waan kana lafa isinii kaayee jee gartee يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا ولقبمتني دفتن جي غرتي جروبيدان ويخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفدون جي آية براخي ست كانوا ما فسر بر قبر الأياني بيو في الرافج أسا غرتي بتامرغا كان في دفن يوغسان دفن غرتي ميزاني دابتي نمني صفي كيس جرا دابت داجد وقفوهم إنهم مسؤولون ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون ربي سبحانه وتعالى هنافو سياني متي قبا دابا صفيتي قجيلچاس قجيلچاس قجيلچا يا ربي جي غدان غافي قبا الرا قبا guddoo callisee eeggadhe arana dubbata laa yatakallamuuna illaa man adina lahu arrahmaanu waqaala sawaaba allahu akbar mee siiraa bareedduu tana mee hayaata bareedduu tana insha allah taalaa turtii bareedduu booda walitti yaa dhufnu wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.